Amaleen jaaladhu nama biraa obbee. Akkasitti reefu miti mara kiyyatti. Amma hoo ishee ejjannoon kee ammaa hoo ejjannoon kee ammaa. Yoomiyyuu fatishaa kiyya malee dhiirtii biraa dhagaa gurraacha na fakkaatti. Gumaallee moo? Deebiin deebisuure. Gumaallee moo? Baddee Badriyyaa qabu jechuudha. Badda Gabriyaal. Anti nama si jaalatu nama waan san hunda wajji haasoyinee keessaanillee waa hunda findhee waadaa wal biraa qabnu amma bifuma salphaan fattaa malee inni biraa dhakaa gurraacha na fakkaata jettaa uummata 2000 dura. Abdii Uummanni kun yeroo siin taphatu yeroo siin dabarfatu warri TikTok muluu yeroo nama dabarfataa shamarri immoo widdiidhaa ofiin rakkasiisinii hin xiqqeessinii namni tokko yoo nama tokko jaalate rakkoo hin qabu badii hin qabu argachuu fi dhabuu wama jiru ka jaalatan hundan argatanii hunda bira deemtee gaafa of rakkasiiste kaan bira gaafa deemtee dubbatte si tuffatanii sitti kolfanii yeroo ma si dabarfatanii jedhee si gorsa immoo sin gorsin irraa gabaabadhu ijoollee shamara faana seeni yeroo kee tattaphadhu bahii waan sanirraa hafe immoo karoora yuusii qabanne karoora qabdaatu waan lafa goone waan lafa kaatti waan baay'ee jiran beekta waan keessaanillee haasofnu waan baay'ee jiran beekta asirra dhuftee kaanii kaan faana yeroo haasoftu baay'ee takka of diqqeessisiistaa fayyaallee argataa hin jirtu ofii yookiin dhukkubsataa hartaa sa'a 24 laayivii teetta kaaniinillee inuma si jaala akkas jetta foozii shukran waan kanarraa gabaabadhu ati shamara uummanni hamma si kolfu yeroo ma si kolfee yeroo dabarfachuuf malee akkatti si ilaalaa hin jiru akka obboleettiitti yookaan akka haadhaatti akka shamara takkaatti hundinuu siin kolfee taphachuu fi atuuna jettee ergan dhufte ani immoo already namni wal jaalate hundi wal argatee waliin jiraataa osoo hin taane waan jaalalaa olii waliin ta'a obbolummaa waan meeqa waliin gargaa waan meeqa wal biraan dhaabata saniin si cinaan jira waan akkanaan sirreeffatta laayivii kanarra sa'a 24 maatiin keellee si arga yoo ati akkana taatu yoo ati akkas jettu faamilii kee biran gahaa wanti akkana shamaraaf dagmoo kabajaa isii buusa maatii kan kee kabajaa isaanii buusa mucayyoo ebaluu siin jedhani waan kanarraa gabaabadhu laayivii irran seenini keessaanillee si himan deemtee dhufta asiinillee dubbatan deemtee dhufta already kunniin sitti kolfee yeroo dabarfachuuf malee namni si fayyadu nama muraasa eengadda fakkeenya godhe sitti me atama dhukkubsatte amma darajaan atama irra jirtu darajama dhukkubaati argaarta gara molkaatee akka galgala laayivii teetta sii galee kana ammoo namni karoora qabu namni alaamaa qabu Somaalee bakka rakkoo san keessaa yoo baate ganaa bal'ootti bahuu deemaa jirta maal gootaa sa'a 24 dhiira kaanii kaan faana akkana jetta sitti kolfan lubbeeti jedhame ati shamara kabajamtuudha garaa qulqulluudha kunniin immoo uummanni yeroo sitti tabarsuu fi sitti taphachuu fi fooloon si guddifachuu fi sii galee si jaalataniiti miti kunillee si jaaladhe sunillee si jaaladhe ka jedhu fakkeessaadha na argaadha fooloo guddifachuudha waan kanarra dabarate akka hin jiru osoo akka obboleettii si yaadanii asirra bahii kolfisiin hin jedhanii si seensisee anillee si jaaladha siin hin jedhu tan ofii washaqee ati jaalalleetii siin jechuu hin danda'u asirra ol bahee osoo jaalallee waliin jiraatu qabu hundisaatu ati anaaf jaalalle siin jedha ati fayyaalummaa kan keeffaana deemaa jirta namni shamara qabu tokko obboleettii shamaraa haadha shamaraa irraa argame tokko nama akka keetti hin taphatu fayyaalummaa asirratti si argee fi hundi kun yoo deemee akkasii sitti taphatu